Jirtu. Nagaadha. Naguma. Maatiin hunduu nagaadha. Nagaadha. Maqaan koo Damissee Buzunaati. Ogummaan koo saayinsii biqiltuuti. Akkuma immoo sobbarsiisa isinis maqaa keessanii fi haala hojii keessanii natti himtu jechuudha. Eeshi maqaan koo Taarikuu Tashooman jedhama. Aanaa Walisoorraa ganda Xombee Hancabbii kan hin ta'e hojiin koos qote bulaadha. Tole ka maqaa keessan naabsitanii jirtu. Amma immoo maal akka hojjechaa jirtan naabsuu dandeessu? Eeyyeen si ibsuu nan danda'a. Akkuma argaa jirtu kana madaba biqiltuurra buusuun qopheeffachaa jira. Akka madaba biqiltuu mukaa qopheessaa jirtan natti ibsitanii jirtu. Amma immoo gosa madaba kanaan meeshaa ittiin qopheessitanii fi faayidaa isaa naabsuu dandeessu? Meeshaalee ati na gaafatte sitti himuu nan danda'a. Meeshaalee nu gaafatte si deebisuu nan danda'a. Akkasumas saabbadhaa, makaafadhaa, reekidhaa, chikaalaa bakka safartuu ulee kana qabnaa. Bishaan biiftuu paampis hin qabnaa. Sibaagoo si hiineera. Faayidaan isaaniis saabban lafa ittiin qoofaruudhaa fi makaafan immoo biyyoo ittiin haruudhaa fi reekinis akkasuma wal qixxeessuu, chikaallis immoo ittiin milikeeffachuudhaaf. Tole gaala madaba keenya ittiin buufnu sin ibsuu hin dandeenya. Duraan dursee lafa cabsinaa. Edda cabsineen booda meetira baafan. Meetira kanas irraan olee meetira 10 dalgisaa akka inni meetira 1 fi saantii 20 akkasumas immoo biqiltuun kan faca'uu qabu saantii meetira 1 saantiin 10 garasitti hafaa saantiin 10 garanatti hafaa. Sababni isaas immoo akka yeroo bishaan obaafnu bishaan cabsee gadi naqnee fi asiinis achiinis jechaadha. Sababni isaas immoo madabii gidduu daandiin jirus saantii 60 ta'uu qaba. Tole gaala madaba kanatti buufnu sin ibsuu hin dandeenya. Duraan dursee biyyoodha cabsina. Edda biyyoo cabsineen booda immoo madaba buusuu qabna. Madaba kanas bahaa gara dhihaatti buusuu qabna. Akkasumas immoo dheerinni isaa meetira 10 akkan immoo meetira 1 fi saantii 20. Sababni isaas saantii 20 kan faca'uu qabu immoo meetira 1 saantiin 10 garasitti hafaa saantiin 10 garanatti hafaa. Sababni isaas akka yeroo bishaan obaafnu biyyoon cabsee hin baane fi asiinis irraan oleen isaa immoo saantii 10 jecha. Egaa haaluma kanaan madaba kana qopheessina jechuudha. Tole ka haala qophii madaba kanaa baadiyyaatti dheerina madaba kanaallee meetira 10 fi bal'inni madaba kanaa meetira 1 fi seentimeetira 20 ta'uusaa akkasumas madaba gidduu seentimeetira 60 ol ka'insi madaba kanaa seentimeetira 10 ta'uu naabsitanii jirtu. Yoommoo haala kanaan madabni kun qophaa'uu baate rakkoo maal fidattanii yaaddu sin? Tole egaa akkaatti yoo fayyadamuu baanne biqiltuu gahaa ta'e hin argannu. Akkasumas immoo aduudhaan saaxilamuu hin danda'ama. Garuu yoo calliyyennee facaafne biqiltuu sun walitti gobbachuu hin danda'a. Kanaafuu albuuda sirrii hin argatu. Yeroo walitti gobbate immoo rakkoo uumaa. Biqiltuun sun yeroo nuti barbaanne irratti illee nu ga'uu hin danda'u. Kanaaf akkaatti baasuu dandeenye. Miidhasaa yoo akkaatti hojjechuu baanne aduudhaanis saaxilama. Lammata irratti immoo biqiltuu gahaa ta'e argachuu hin dandeenyu. Karaa biraatiin immoo daggala irratti illee daggala yeroo aramnu illee nutti hin tolu. Bu'aan isaa immoo yoo sana raawwanne ta'e yoo akkatti hojjannee ta'e bu'aan isaa biqiltuu gaarii ta'e arganna. Akkasumas immoo akka haala gaariidhaan bishaan illee yoo baafnu haala gaariidhaan nutti tola. Yoo madaba keessanii haala kanaan qopheessuu baattani tokkoffaa rakkoo aramaatiif akka saaxilamu. Kan biraa immoo iddoo tokkotti baay'ata waan ta'eef albuuda walsaamaa yeroo barbaannetti illee biqiltuu gahaa argachuu dhiisuu isaa kan asirraa nu ibsitanidha. Akkasumas immoo yoo haala kanaan madaba qopheessitan tokkoffaa aramuudhaaf mijataadha. Sanyiillee ni qusataa. Sanyiin asirratti hin qisaasa'u. Biqiltuu gahaa fi biqiltuu bareedaa ta'e akka asirraa argitan sirriitti nu ibsitanii jirtu. Akkasumas immoo qotee bulaa naannoo keessan jiraniif akkaataa kanaan akka fayyadamaniif ergaa maal dabarsuu danda'a? Tole egaa ergaan ani qotee bulaadhaa dabarsu madaba kana akkaatti buusanii dhaabanii haala gaariidhaan hojjetanii akka misoomsaniin barbaada jechuudha. Haala qophii madabaa kana biqiltuu mukaa irratti facaasuudhaaf yeroo bal'aa nuu kennitanii waan ibsa bal'aa nuu kennitaniif galatoomaa horaa bulaa siniin jedha. Shichaa hojjedhaa nagaa.